Sodaatteedha. Turki dheeraa jechuudha. Namni akkana natti haatee. Moo Hayyee. Fayyisaa argachuu danda'a? Eenyuti? Na Firoomsaa jedhama. Nan beektu, an si beeka, artistii kee waan taateef. Eessa bakkee nagaamii fayyisaadhaan? Naguma, akkam ati, fayyumaanii? Alhamdulillah, ni gaama. Baga jiraatte, baga nuuf jiraatte. Baga na jiraatu. Ayyee, Fayyisaa irraa aja tokkoof si barbaade. Anis achuma siituma tokko keessa jirra, Portland, Oregon jiraadhaan illeen. Yaa, qaamaanis si argachuu hin danda'a ture, garuu duratti bilbilaan si dubbisuu barbaade. Eshi. Aja tokkoof si barbaade, waanuma artiitii wal qabate. Okay. Waan nagumami? Naguma, galata Waaqaa. Homaa hin sodaate. Nagumaadha. Yaa, maal seeta, ceremony wayii qabna. Firkeen tokkotti waggaa 5n duratti akkas lubbuu dhabee ture. So sirbi kan kee baay'ee jaalata, of course, namni Oromoo sirbi kan kee jibbi hin jiru. So egaa waggaa Isaanii haaraadha. Amiin, amiin. Waggaa 5 amma ta'ee, amma sun sababeeffachuu fi qabdii bira wajjin deemnee akkatiin sirba sirbituuf barbaanne turre. Okay. Silaa wallahi silaa waan sun godhe baay'ee gammadaa beektaa? Garuu immoo ani muuziqaan dhiise, keessaa bahee. Dhugaa? Wallahi keessaa bahee, bakka kakadhee, quraana qabadhee kakadhee keessaa bahee gara muuziqaa. Oh, I'm so sorry. Jechuun sirbaan kee waan baay'ee si jaalatuu fi suniif akkatiin moo hin sodaatte, qabrii waan ta'eef qabrii deemuu sodaatte? Allah, ana akkamiin beektaa? Ani nama waaqa malee namummaan sodaanne. No, Wallahi. Lakki, qabrii sodaatte, ekera sodaatte natti fakkaata. It's okay, garuu osoo sii kaffalama odoo wajjin deemnee ceremony sun tolchine. Wallahi. Wallahi Rabbitti kakadhe. Mee gaafadhu, kun nama na beeku hunda gaafadhu. Mee birraa fa gaafadhu. Maqsada birraa an silkii si kennuu barbaadde gaafadhanii. Yoo xiqqaate xiqqaate wallahi 20,000, 50,000 ofirra dabarse hojii waggaa kana keessa. Oh, Rabbiin sirraa jaalatu. Anyway. Osfaanaa ila Osfaanaan didee, warri siyaasilii kun team isaanii celebrate godhuuf ka isaan trophy fudhatan isayyuu didee, gadda jedha magaalaa kanatti jedha sadii didee. Okay, actually prank si tolchuu fi Rabbi sirraa jaalatu. Sabbabi. Oh. Naa taphatta. Rabbi sirraa jaalatu. Thank you. Please, guddoo si jaaladha, guddoo si kabajaa. Carraa kanaanii sirba kan kee ka Yantala Booranaa sun tokkatuma naan jedhe. Please. Sirba kan kee dhageeffachaa guddadhe. Yantala Booranaa godhootii ka jedhu. Eh? Ati jenni Booranaati? Yaa, nan Booranaati. Egaa sodaatteedha. Urga dheeraa ta'e jechuudha. Namni akkana natti haatee. Oh, yes, I do. Aye. Ama sirbi kam si sirba? Yantala Booranaa godhootii yantala Baagada jedhu. Ish, ish, hin sirba. Yantala Booranaa bunatiyaa yantala Baagadaa. Yantala Booranaa bunatiyaa yantala Baagadaa. Callee dachaafattee bunatiyaa bareedde aadaa. Callee dachaafattee bunatiyaa bareedde aadaa. Ana baraka wajjin guddannee, ijoollummaan akka wal jaalannee, turteedhaan narraanfatte baree, ana bar I love you forever. Ana bar, ana bar, ana bar, ana bar I love you forever. Jaalalli kee kan dhugaadhaati. Yes. Yes. Takka turee dhabumaa miti. No, never. No, never.